Alhamdulillah, salatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. تجريد الصريح بخاري تكشا، بخاري تكشا، guyyaa 25ffaa، guyyaa nadhaa gam guyyaa 25ffaa, jiini lammaffaa, barri 1444ffaa jiraarraa, Keeniyaa magaalaa Naayiroobii, masgiida Oromoo karaa lamaatti darsi deemtuu dhiyaadhaa jenna insha Allah. Hadiisa gamaffaa jirra. 1448 dhiyaattanii beek riyaada dura bu'aa Oromoo naam. عن ابي هريره. Abbaa Hureeraa irraas odeessa, Rabbi isarraa haa jaalatu. عن ابي هريره رضي الله عنه. Ayyee. انه سمع النبي. اللهم صل على محمد وسلم. أنه سمع النبي، إني رسول dhagahee jiru. Idaasa maal jedha baabni? Baabni maal jedha? Hadiisu abrasa jechuun nama nafa shoolii, nafa nama barasaa jechuu. Baaba hadiisu albaras, hadiisa barasaa. Barasan beektanii? Nama qaamni namaa kun addaan barasan beektanii? Afaan Oromootillee barasuma jennaami. Bal'aa itti dubbannaa je, ka mataa bodhoshuu, ka mataa isaa bobbodhoshaa'ee mataa mammadaa'e, nama mataa dhubbaa jechuu. Banii Israa'elii keessatti jedhe. Kun hadiisuma fidise, naam. عن ابي هريره رضي الله عنه. Abbaa Hureeraa irraa si odeessaa, Rabbi isarra haa jaalatu. انه سمع النبي. اللهم صل على محمد وسلم. أنه سمع النبي، إني إرجما ربي dhagaye. يقول. Ka jedhu dhagaye. ان ثلاثه من بني اسرائيل. إن ثلاثة، namni sadii banii Israa'el irraa ka ta'e. إن ثلاثة، sadiin banii Israa'el irraa ta'e jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. ابرص. Tokko nafatu shooli hin beektanii muna warra barasa qabu. Barasa warra qabuu jee. Barasa ka qabu jedhe. Barasa, barasan beektanii? Nafa namni kun adii adii ta'u, gogaan isaa kun. واقرع. Ka mataa dhubbaa jedhe, ka mataa irraa bobodhoosha'ee irraa kaka nama garii dhukkubni akkana irraa kakaasee, ijoolleen xixiqqoo yeroo mataa irraa shashamu sa argitanii, nama mataa bodhoshaatti dubbannaa je. Mataa dhubbaa, warra mataa dhubbaatii je banii Israa'elii. Kun mataan isaa dhubba, kun barasa qaba. Moluu miti, moluun hin bareeddii, aduu itti gabbaatee jennaan. واعمى. Moluun been bareeddi, akka calalattu argine. Moluun moluu fi kan mataa dhubbaa garagara. Moluu itti gabbattee fajettee jennaan aduma fakkaata calallisee achi aya. واعمى. Kun bal'aa jedhe. بدا الله. Allaha kanaa ni mul'atee jedhe. Ni mul'ate jechuun inni nima beeka. Allaha kanaa ni mul'atee jedhe. بدا لله. Allahaaf ni mul'atee. Nama hagam jenne? Nama sadii kana. Jarri sadiin kunuu bakka takkaa miti. Warra sadiin kana ibtihaanuu fedhe Rabbiin, qormaata fedhe Rabbii, ni mul'atee jedhe. بدا لله عز وجل. بدا ni mul'atee jedhe. لله، Allaha kanaaf، عز jabaataa haala ta'e، وجل guddataa haala ta'e. أن يبتليهم. Isaan mokkoruu, isaan fatanuu fedhe. Namni beektaa nama fatanaa baanaani akkanaan sin dhiisu Rabbiin. فبعث إليهم ملكا. Maleekaa gara isaanii erge, maleekaa gara isaanii erge. Amma qormaatuuf akkuma qananii, akkuma fayyaa qabdu kanaan si yaalan si dhiisan seen Rabbiin yookiin dhukkuba si fidee فأتى yookiin الأبرص. Dura eenyu dhaqee maleekaa itti godhee kun namicha shoolii sanitti, qaama adii sanitti barasa qabu dhaqaa jedheen. Maleekichitti dhaqe. فأتى الأبرص. Barasa, namicha baraka qabu, barasa qabu dhaqee jedhe. فقال. فقال ni jedheen. أي شيء أحب إليك؟ Amma namni yoo amma waa si gaafatanii, namni hundinuu rakkoo qabu himataa beektanii. Rakkoo ofii himata yoo dhukkuba ta'e dhukkubuma kana fayyuu fedha. Yoo miidhama qabaate kanuma dubbata waan rakkoo irra jirtu amma maaltu gama keetti jaalatama jedhee itti dhaqee gaafate nama fakkaate. أي شيء Ayyu shay'in kami wayiititu أحب إليك ahabbu jaalatamaa jedhe. إليك Mee gama keetti maaltu jaalatama jedhee itti dhaqe namicha nafa adii kan shoolii قال qaala ni jedhe لون حسن abboo coorama bareeda kana fedhaa je bifa bareeda laal bifa amma qabnu kanatti nuti womaa nutti hin fakkaatu odoo barasni itti bahe akkam taan itti mammarree dhoffannaa beeka. لون حسن Bifa gaarii fedhaa jedhe. وجلدا حسنا Bifa gaariillee fedhaa kal'oo coraa kanallee gaarii fedhaa jedhe. Barasni eessa nama ba'a? Coraa kan irraa addeessaa bifallee bareeda fedhaa jedhe. وجلد حسن Ammallee kal'oo bareeda fedhaa coraa kana bareeda. Namni coraa qabaami. Coraan kunillee naa bareeduu fedhaa jedhe. Furuutti fa nyaatanii yoo coraa maal fa nyaatanii coraa nama bareecha. Paappaa fa nyaadhaa jaaran kun. قد قذرني Qadi dhuqaa qadaranii na jibbeera jedhe namni. Ati nama barasa qabutti hidhatuun jaalatta. قد قذرني الناس Dhugaa ilmi namaa na jibbeeraa jedhe. Waan namni namaa na jibbeef bifa bareedallee coraa kiyya bareedallee tana fedhaa jedhe. Waan biraa rakkoo isa irra jirtu tana. قال Qaala ni jedhe. فمسحه Waan ajaa'ibaa dhaqeetuma irra haxaa'e. Gurbicha barasa qabu kana فمسحه isa haxaa'ee jedhe akkanuma gad bismillah. فذهب عنه Waa barasni irraa deemee bareedaa ajaa'ibaa kan ta'e. فأعطي لونا حسنا Bifa bareedallee ni kennamee jedhe. Bifti bareeda. وجلدا حسنا Coraa isaa kunillee bareeda ta'ee jedhe. Coraa bareeda, coraa isaa kun bareeda, gogaan isaa kun bareeda ta'e. فقال Faqaala ni jedhe. أي المال أحب إليك Amma yoo fayyee kee beekte dura namni yoo dhibame fayyaa san fedhe. Eega fayyee ka'ee qabeenyaaf yaada. Mee qabeenya keessaa kamtu kam jaalatta jedhee gaafata. أي المال Qabeenya keessaa horii keessaa kamiin jaalatta jedhee. أي المال أحب إليك Horii keessaa maaltu gama kee jaalatama? Isin maaltu jaalatamoo gara keessa? Doolaara? قال Qaalanii ta keessa jirtan dhiiftanii maa gara biraa dattan? الإبل Alibiluu gaalaa jedhe. Dhiira baadiyyaa keessa deemte. فأعطي ناقة Ni kennamee jedhe gaala ناقة عشراء ta rimaa ji'a 9-10 qabdu. Dorrobduu kennee. Namni hundinuu bee waan fedhu. Gariin ka lukkuu jaalattan jirtanii amas keessa. Ka hanqaaquu jaalatu jira, ka loon jaalatu, re'ee jaalatu jira, ka oobruu jaalatu jira. Inni gaala fedha jennaan gaala rimayaa ji'a 10 geetteettu kenneefi. فقال Faqaala ni jedhe. يبارك لك فيها Barakaan keessas si haa godhamee du'aa godheef. Ati qabeenya yoo argatte beektaa barakaa kadhatu qabda malee guddinni ni faayidiin qabu yoo barakaan keessaa fuudhame barakaan keessa si haa kaa'amu jedhee biraa jette. وأتى الأقرع Amma aqraallee biyya biraa itti dhaqee namicha mataa isaa dhubbaa mataa bodhoshuu mataa mammadaa'ee nama jibbisiisu kaanitti dhaqe. Nama gadi فقال faqaala ni jedheen. أي شيء أحب إليك Mee maaltu gara kee jaalatama maal jaalattaa jedhee gaafate. قال Qaala ni jedhe شعر حسن laal bakkuma isa quutte himata abboo rifeensuma gaarii fedhaa jedheen. ويذهب عني Narraa deemuu fedhaa jedheen. ويذهب عني هذا Kun narraa deemuu fedhaa jedhe bodhoshuun kun namni nuun fedhu sallee. In jibbisiisa mataan itti mammadaa'ee قد bobbodhoshaa. قدرني الناس Qadi dhugaa qadarannaasu rabbi namni na jibbeeraa jedheen. قال Qaala ni jedhe فمسحه isa haxaa'e. Kanatti illee maal godhe matama isaa irraa haxaa'e mataan ajaa'iba kan ta'eef فذهب irraa deemee jedhe وأعطي ni kenname. شعرا حسنا Rifeensa bareedaa kennamee jedhe. Rifeensa akkaan bareedu kennamee. قال Qaala ni jedhe. فأي المال أحب إليك Eega fayye namni martinuu beektani waa fedhaa jiruu tana maal jaalatta ee qabeenya keessa? Mee waan maali akkasii kennu feeta? قال Qaala ni jedhe. البقر Loon fedha jedheen. قال. قال نجد. فأعطاه. إساكن. بقرة حاملا. تريما قبض كنيف إسالي. ساريما قبض دك كنيف. يو ريما قباتي فقون جرتو مثلا دلتي ميري. وقال نجد. يبارك لك فيها. بركة كيس سيها كايا مجھے دعائے کو دے برادر. اتي هو انا ما كنت اللي بركة كيس سيها كاو جزاك الله خيرا كون لها اجر. آية. فقال نجد. أي شيء أحب إليك؟ فقال نجد. فأتى الأعمى. صدق رب بلدك. فقال نجد. أي شيء أحب إليك؟ بردك أي شيء أحب إليك؟ ما أبو مال تقرك جالة ما جرين وما تكن وان قام ساجا وان درس جالة مو هم التملياتي كان جنون تكت ما في لا لوزين يا مال في لا تتم وان تكت جالتو جنجن يقاري ولا لي بركوتا چانسي دقيقة لما يوسجن. قال نجد. يرد الله إلي بصري. الله إجتي ندي بسودا جد. توان الله مقاد أفته. جري لمان مقاد أفته. الله إجتي ندي بسودا جد. يرد الله. رب الله ندي بسوجد. إلي بصري. إلي جمك إجتي ندي بسوجد. فأبصر به الناس. أكنا ما كان أرك بلان أكنا من جربه كاريرو. Hin beeku beekanii ma ajaa'iba mataan gaggara mataatu jiramu ija qabamu maal qabamu diimu waan addunyaan akka jirtu maaltu beeku akkuma nama kana arguu jedhu ilmaan ufii qaba ilmaan akka jirtu hin beeku jaartii ufii qaba maal akka fakkaatu hin beeku karkarroo waliin mana galaaramu booyyee waliin gara waraabessa way beeka namuma kana akka arguu jedhu. فأبصر به الناس. Akka ijuma tanaan nama argu. إجتنا وان سلبا قال نجده. فمسحه. نحقا يجد إسا. فرد الله إليه بصره. ربي نجاسات دي بسجل. قال نجد رسول. فأي المال أحب إليك؟ ميك أبين كي سمال سبرا جالة مجده. إيغام إجا أرقي وانا جايبا. مي أما مال جالة جين. قال نجد. الغنم. رئجد. فأعطاه شاة والدا. أما إسيتن هذا علمو كنيف. تما يوم مسا علمته. تا علمو قبض كنيف. نعم. فأنتج هذان. ندالشي فتني جيتني لميني. Inni lameen dhalchiifatte gaalaa fi kaloonillee. Naam. وولد هذا. Kunillee ni dhalchiifatee je tanaallee dhalatte hore amma kunillee dhalchiifatee ka gaalaallee hore ka looniillee hore ka re'eellee hore. فكان لهذا. فكان نمچا قال ابو كان لني تيجد واد من ابل لغا غوتو تيجي قال ارا الى غوتو لغا غوتو تيجي هوري ولهذا واد من بقر نمچا كان لون اللي لغا غوتو تي درومي لغا غوتو جچ ولهذا كره اللي واد من الغنم رئين اللي هورتي سلا رئي غافت تاري غاليني في لونو هوري كري مال غاوت لكو تدلت يو فيتي سدي تدلت جهجهان تدلت لوني غالي غنت دلا اما تدلا لون جا سغالي رئي مال غافت تاري تون اللي رئين اللي لغا غوتي. نعم. ثم إنه أتى لأبرصه. أما إيغا إني درومي كأي نيما تكربين سي كنّي كي سلا لكنمان سنيسو سي يوم سونillee ni qormaata waa si kennullee amma namicha barasaa kaan ka duriitti dhuf dur baras. ثم إنه inni أتى الأبرصة. Maleekichi kun ammoo namicha dur barasa qabu kaanitti dhuf adda waqabaare adda taajira gadi ciccitaa kaani inni nu. في صورته وهيئته. Suuraa isaa ka durii kaan ka barasa inni qabu fakkaatee haala isaa fakkaatee itti dhufe deema. وهيئته. Haaluma isaa fakkaatee itti dhufe. فقال. Barasa illee ni qaba. Akkuma inni dur jiru kaan fakkaatee itti dhufe. Faqaala ni jedhe. رجل مسكين. Abbo gurbaa miskiina, gurbaa hiyyeessa jedhee itti dhufe. An miskiina, an hiyyeessaa jedheen. تقطعت بي. Taqaxxaati naan citte jedhe. Abbo asuma waan karaa deemu. الحبال. Haanni naan cite jechuun haada kana bakka wayin geettaa miree tiraanspoortiin na jalaa cite, haanni kiyya citee jedhe karaa. في سفري. Imaltuu tiyya keessatti namni yoo karaa kana deemu ta'e wayi tiraanspoortii qabaatu qaba, waan nyaatu qabaatu qaba, noolii qabaatu qaba. Haanni na jalaa cite jedheen. فلا بلاغ اليوم. Har'aan tan itti ga'uun naaf hin jirtu jedheen. Hadha itti ga'uun naaf hin jirtu. Biyya dhaqu san dhaquu hin danda'u jedheen. إلا بالله ثم بك. Ee, kunoo akkana jechuu shari'aa keessatti illaa bil abbo ebalumaaf jiraadhaaran jedhin, nama si gargaaru rabbiif jiraadhaa, eega rabbiitii jedhi malee. Illaa billaahi thumma rabbiin malee, eega rabbiitii atillee si'in malee itti ga'uu hin danda'u jedheen. Thumma itti goota malee illaa billaahi wabi kan jedhu. إلا بالله ثم بك. Thumma itti eega naasiin bakka eega rabbiitii si na gargaartee bakka hajaa kiyyaa gaa jee adha ga'uu hin danda'u. أسألك. Si kadhadha jedheen, abbo naa kenni. بالذي أعطاك. Isa sii kenneen si kadhadhaa jedheen. Isa sii kenne. اللون الحسن. Bifa bareeda qabda jedheen. Rabbiin bifa bareeda sii kenne nanarraa fudhate, bifa bareeda kanaan si kadhaa jedheen, bifa bareeda rabbiin sii kenne, naam. والجلد الحسن. Ammallee coraa kanallee bareeda sii kenne jedheen. Mee rabbii coraa bareeda sii kenne, bifa bareedallee sii kenneen si kadha jedheen. والبعير. والمال بعيرا. Naam, eh? والمال. Horiillee rabbii sii kenneen si kadhadha jedheen. Qabeenya hin qabu ree, gaalli laga guuteera. بعيرا. Gaalma takkatti naa kenn jeen, gaalma takkatti gurguradhe yookiin ittiin yaabbadhe bakka hajaa tiyyaa gaa jee kadhate. Mee laga dachii guutu gaalli isaa. Mee gaaluma takkatti si kadhadha jedheen. Adha rabbiif eega rabbiiti si malee gara itti ga'uun qabu, rakkadhe, mee gaaluma takkatti naa kenni, naam. والمال بعيرا. Walmaal walitti hin qabu, walmaala horii kan sii kenne jechuudha. بعيرا. Gaala takkatti naa kenni jedhe. أتبلغ به. Ta isiin bakka hajaa tiyyaatti ga'u, isii saniin bakka hajaa tiyyaatti ga'u naa kenni jedhe, naam. في سفري. Imaltuu tiyya keessatti ka ittiin ga'u naa kenni jedhe. Eh? Isa irratti, gaala isa irratti yookiin gurguratee yookiin yaabbatee ittiin gaamire karaan jalaa fagaatteetti, mee isa irratti ka gara hajaa tiyyaatti ittiin ga'u naa kenni jedhe. فقال له. Faqaala lahu isaan jedhe. إن الحقوق كثيرة. Waan jedhu abba warri haqa itti qabu hedduu jedhe, dachiin guutuu warra haqa hedduu keessa jira, warri haqaa hedduu jedhe, faamilii hedduu qabna. إن الحقوق. Warri haqa itti qabu jedhe. كثيرة. Hedduu jedheen, horii ati argitu kun ka warra haqa hedduuti jedheen. فقال له. Amma ni jedhee innillee. كأني أعرفك. Bee akka waan si beekuuti jedheen, an waan si beeku na fakkaataa jedheen. ألم تكن أبرص؟ Ati abboo barasan turree dur jedheen. يقذرك الناس. Kan namni si jibbun turree jedheen, naam. فقيرا. Ammallee akkasittuu miskiina barasan turree jedhee, ati kan namni si jibbu akkasittuu miskiina ajaayaa kan namni akka waa فأعطاك adaa jootee si jibbu. الله. Eh? فأعطاك الله. Rabbi siin kennine jedheen. فقال. Faqaala ni jedhe. لقد ورثت لكابر عن كابر. Nama qalbiin isaa jaamte, ijjillee waan argitu, gurrillee waan dhagahu, mee namni kun silaa nama ofirrattu nu abba guddaa maaltu guddaa guddaa irraa dhaale jee, warri keenya warra akkanaati damiinnani duruu taa jirranumaa jedhe. Laal nama ofirratti dagate ka. Kabiraa beeka. لقد ورثت. Dhugaani dhaalee jedhe. لكابر. Ka guddaaf ta'e. عن كابر. Guddaarraa dhaallee jedhe akaakuu abaaboon zariin teenna miskiinummaan qabdu. فقال. Isumaa waan si beeku fakkaadha. Barasa qabdaa sisee miskiinaa mi jedhu kaan dide. Abbo homaa nurra dhukkubni nurra taree hin beeku. Taajiruma taajira irraa dhaale taajiraaf ta'e taajiruma taajira irraa dhaale jedhe. Faqaala ni jedhe maleekichi. Inni hoo maleekatu كاذبا. In kunta kaadiban yoo kijibaa taate jedhe. Yoo ka kijibaattu taate. Amma guddaa irraa jechuun kijibaami. Yoo ka kijibaattu taate. فصيرك الله. Rabbi si haa deebisu jedhe. إلى ما كنت. Gara waan dur taateetti barasuma durii miskiinummaa duriititti itti sabatte. وأتى الأقرع. Ammallee namicha mataa bodhoshuu yookaan mataan isaa wannaa sanitti itti dhage jechuudha. Ka mataa bodhoshaa yookaan dhubbaa yookaan ka mataa mammadaayiru sanitti dhage. في صورته وهيئته. Ammallee namichuma isa fakkaatee itti dhage ammallee kan mataa dhubbaa san, kan mataa bodhoshuu san, kan mataa mammadaayee kan في isaa صورته. Bifuma isaatiin itti dhage. وهيئته. Haaluma isaa kan duriitii fakkaatee itti dhage. فقال له. Faqaala lahu isaan jedhe. مثل ما قال لهذا. Woma ka duraa jedheen jedhe. Kunillee maal jedhe? فرد عليه. Isa irratti deebisee jedhe. Akkuma kan kun jedhe akkuma namichi barasaa jedhe deebise. Jallaan beeku akkuma jechi isaa wal fakkaata. Jallaa biyyaa ta'e ka alaa ta'e jallaan jechi isaanii wal fakkaata. فرد عليه. Itti deebisee jedhe kun guddama guddaa dhaalee nu miskiinummaan wal arginee jirru hadhi hedduu jedheen. مثل ما رد عليه هذا. Kama wama kun deebisee kunillee. فقال. Faqaala ni jedhe. إن كنت كاذبا. Abbo yoo ka kijibdu taate jedheen yoo kijibaartu taate. فصيرك الله. Rabbi si haa deebisu jedheen. إلى ما كنت. Gara waan taateetti. Gara waan duraan taateetti Rabbi si haa deebisu. وأتى الأعمى. Amma ballichaan dhufe. في صورته. Ballama ta'ee akka isaatti akka taatu dhufe. Ballaan akka deemu beeku ballama ta'ee itti dhufe. فقال. Faqaala ni jedhe. رجل مسكين. Gurbaa miskiina jedheen. وابن سبيل. Ilma karaati jedhee namni maltuu deemu. وتقطعت بي. Naan na jalaa jette jedheen. وتقطعت بي الحبال. Haanni na jalaa jette jechuun ati bee waan takka qabattee dhalee siinqii qabattee deemu sun haadha keeti. Haanni na jalaa jette wanni karaan deemu na jalaa jette jedheen. في سفري. Imaltuu tiyya keessatti. فلا بلاغ اليوم. Itti ga'uun kiyya hin jiru jedha dhaan tana. Ga'uu hin danda'u rakkadhee karaa hafe. إلا بالله ثم بك. Illaa billaahi Allah malee. Thumma eeganaa bika yoo ati waa naa kennite malee. Naam. أسألك. Si kadhadha jedheen. بالذي رد عليك بصرك. Rabbii ija tantee sit deebise. Rabbii ija tantee sit deebiseen si kadhaa jedheen. شاة. Re'ema takkattii naa kenni jedheen. Re'ema takkattii sirraa fedha. Isima gurguradhee karaa kiyya deemaa imaltuun gaa. Naam. أتبلغ بها. Ataballagu akka itti ga'u bihaa bisababihaa isiisan qabadhee akka bakka karaa kiyyatti hin ga'u jedhe. Waan Rabbi nama erguun beekanii beekama. في سفري. Imaltuu tiyya keessatti. فقال. Faqaala ni jedhe. قد كنت أعمى. Amma inni istoorii ofii himuu eegale. Anuu bal'aa ture jedhee. Bishaan masjida kanaa hedduu abaare dhageettanii. Bishaan wanni jitee maa eenyu abaare jedhan abbaa masatti. Seensisuu dhoogganii fincaan qabee itti cufanii bishaan sun achiin dhabame ammaa ba'uu dhabe. Marraa hagam mallaqa miliyoona itti baasan miliyoona gamiin qotanii. Bishaan baasuun miliyoona 2 beeka. Nama fincaan qabee as keessa fiigu dhooggatanii bisaan kun achi buutee jaartii Haaji Kamaalii jedhan duri naannoo keessatti. Hajjii baatee dhabamtee jedhan. Warri Haaji Kamaalii kan jedhan as keessa yoo jiraattan nuuf hima. Firri sun. قد كنت أعمى. Qad kuntu ni ta'e a'maa bal'aa ta'ee jedheen. Mustafaa isin bira warri jaartii Haaji Kamaalii dhageettani firrin haya. فرد الله بصري. Rabbi jalatti deebisee jedheen. وفقيرا. Miskiina ture jedheen. An miskiina ture. فقد أغناني. Ammoo Rabbi na duroomse agnaani na duroomse jedheen. فخذ ما شئت. Fudhu waan feete jedhee nama. Waa takka hunda fudhatte walakkaa fudhatte waan feete fudhu jedheen. فوالله. Fawallaahi Rabbi kakadhe jedhe amma ka dur bal'aa kun abbaan re'ee. لا أجهدك اليوم. Hadha sitti hin jajjabeessuu jedheen. Hadhaan tana sitti hin jabeessuu. بشيء أخذته. Bishee'iin waan ati fudhatte akkas ta'u maaf hagana fudhatte siin hin jedhu jedheen. Yoo ati waa hunda fudhatte si jabeesse abbaa horii kan cinaanaadhis hagan hunda maaf fudhatte siin hin jedhu jedheen. بشيء أخذته لله. Rabbiif jecha laal yoo Rabbiif jecha ta'an man kaana lillaahi kaana Allaahu lahu. Rabbiif jecha waa ati fudhatte hunda fudhatte cinaa fudhatte ruuboo fudhatte waan an qabu kan fudhatte sitti hin jabeessu jedheen. Karaa banaa godhee dhiise. Oduu namni tokko horii kee hunda fudhu siin jedhe akkam gootan? Hin oofatta moo akkam gootan? فقال. Faqaala ni jedhe. أمسك مالك. Amma ija banateet horii kee qabadhu jedhe. فإنما ابتلوتهم. فإنما ابتلوتهم. ابتليتم. Ibtiliitum jechuun isin inuma mokkoramtanii jedheen. Ibtiliitum. فإنما Bar isin kataatani. Ibtiliitum. ابتليتم. Ibtiliitum jechuun inuma mokkoramtan yaa warra sadiin kana jedheen. Eenyufatti baal? Aburasa, Aqra'a, A'maa. Ee isin inin qormaatamtanii qormaata kilaasii tokko kilaasii lamaa sadii wayi akkanaan darbaa namni gizee kilaasa barattan qormaatamanii darban jechuudha. Inni isin ni qormaatamtanii. فقد رضي الله عنك. Rabbi sirraa jaalate jedhee. وسخط. Dallane jedheen Rabbi. على صاحبيك. Saahibban kan kee lama irra dallane warra barasaatii fi warra aqraasa dallane kasaare warri jedheen. Kanaafuu irra caalaan loon islaamaa warri re'ee kun warra uffate qaba. Gurbichi milkaa'e. Rabbuma itti qajeelche. Rabbuma gurmaanuu Rabbi jedhee. Warri gaaraa duraan Warri qaaraa hin bobboonaa mi qaraa. Loon illee loon akkasuma. Aqlii kana goma. Aqlii qabe. Warri horii illee aqlii kana goma. Aqlii isaallee guutuun. Guutu loon jedhanii nama warra turtan. Akka keessaan dhageenya hadiisa. Akkasii waan ajaa'ibaa Rabbi yoo.